lafti keenya namni keenya hey maallee kan qabnaa inni soobsina jenna ani baay'ee isaanitti dhagahame godinni wallaggaa baay'eeroo ani jiruu kaasee ammammaa kadhataa jira. Kanaaf obbo Gammadaa Meemmee maqaan kee bareedaadha. Gammadaa Gammachiisaas namni yoo gammadaa ofii gammaduu duwwaan ta'een namas gammachiistee wareegas afaanii har'as namni balbala keessan dhaabbatu horis akka zamana kabbadee fayyadee sana waajjira sukkuu sodaannu sana mana asoo sukkuu keessaa banne mee ammayyuu lafa kanatan isaanii ta'etu shakkaamaa sodaatamaa jiramo maaliifi yeroo gabaabaa keessatti manni keenya balbala dhaabbataa jira godina wallaggaa baashee asanfaa. Kanaafu mee wareegaa egaa magaalaa godina waliin hojjettu watumayyuu oromiyaa fuubaatu nan beekaa wanti waliin hojjettan jira. Kanaafu mee waan isin uummata kanaan jettan waan boris inni saalfachiisne seenaa hojjeddaati meemmee waan uummata kanaan jettan wareega sapporee kootiin mari'adhee jedhaa jedhan achi deebi'anii karma nuun jedhu hundaa dhagmagaa waa jechuu hin danda'u koree kootiin mari'adhaa lakkii warri godina wallaggaa lixamaa jirreetu kaaree hammana sinii kenne na misoomsa kanaan dura miseemsitaniitu jedhu isin immoo maal jettu meemmee waan isin haa dhaggeeffatu. Tole fayyataa galatoomaan jira isaanii dhisii isinii dhisii akkuma sira kaasee gaaffii bira dhufe diinaa gaaffii aanaadhaan adda bahee gandaan adda bahee iddoo akkasiitii kana barbaadan adda bahee yoo dhufe kana dura isaanii wajjin mari'annee waan itti adeemaa turre jira isaanii wajjin waan ta'eef ammas kan hin jedhuun gaaffii kamiyyuu kan hin dhiinne hin jiru waan ta'eef eessatti investimentiidha moo bakka mana amantaati moo bakka sagadaati moo bakka maaliiti kan jedhu walii gara ammas itti taasifamu dargaggeessa waan ta'eef tarii magaalaa naqamtee keessatti lafa investimentii barbaadu yoo ta'e magaalaa naqamtee keessatti isaan irrattis akkaataa gaaffii isaatiin deebii itti ilaalla. Sheekha Sanfaa wajjin baay'ee walitti jenna walitti dhuunfaannu biiroo koo dhufaa oolu sa'aatii barbaadan argatu sa'aatii barbaadan dhufanii akkuma silasii jedhe midhaan gargaarsa uummata rakkate illee amantii kan bira kan dhufee nutti hirmate isaan waan ta'eef baay'ee walitti jenna jira. Kanaaf gaaffii kana dura dhiibee dhufee deebii itti ilaalchuu dinne akka godinaatti fal'aansaa jedhadee yaadu aanaan hundi kun barratti waan tokko na gaafatanii turanii eddasii deebiin nuuf deewaan osoo hin yaasofne turre ammas waan osoo hin hiikkanne yoo ta'e kan ofii kooti qabaddee kan inni ta'uu ibsaa kan magaalaa naqamtee bakka boodii dhufanii bakka boodas keessa jiru kan dhufa waan ta'eef anis kan dhiibaa jiraa sa'ee fedhii keessa maal akka ta'ee fi gara fuulduraatti maal hojjechuu barbaadu kan jedhu qaama bulchiisa magaalaa naqamtee jiraa sofne kan hiiknu ta'uu isaa ibsaa nama hin deddeebinu rakkoo bulchiisa gaarii dhuunfnu dhugaa jiru irratti haasofna gaaffii keessa dhiibuudhaaf qophaa'a jechuun barbaadaa fayyata. Amma egaa majlisii godinaa wallaggaa baasa magaalaa naqamtee investii irratti socho'aa jirtu. Kanaaf amma dubbiin gara keessanidha jabaadhaa socho'aa isin jedhaa yaa'ii kana booddee galatoomaa jenna obbo Gammadaa Naalee. Allahu Akbar. Kabajamoota keessummoota keenyaa Sheekh Said Mohammadii fi akkasuma